رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. وجوب حفظ الأوقات. Obboleeyyan Islaamaa, yeroo ifiitti fayyadachuun bu'aa isiin qabdu dabarsina. وعدم التفريط فيها فيما لا ينفع. Waan hin fayyadne gartee kan akka gartee bu'aa siin qabne, akkan gartee sa'aa 24 Facebooka jala buluutii fi akkan Skype waan taane haasawaa buluudhaa, kana waan sin fayyadne kana yeroo ifii balleessuun dhorka tahuu isiiti dubbana jechuudha. Yeroon isii qaaliidha, yeroon qaaliidha. Guyyaa duute ni sheenoo, ilmi namaa hundi guyyaa duute ni sheenoo. Tanaaf yeroo tanarraa dubbannu waan gartee ilma namaa hin fayyadne akka gartee halkan namni gariin Facebooka malee eega haadha mana isaatu quban qabu. Haati mana isaatu meeqaatu himachaa jira, abbaa mana kiyyaa Facebooka fuule malee nan fuune tan jechaa jirtu jechuudha. Haati manaatis akkasii hedduutu jira, abbaan manaa himachaa jiru. Tanaaf mee yeroo fayyadachuun, yeroo teetiif fayyadadhu kan jiru kana waliin haa dhaggeeffannu. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال، ارجما ابن عبد الله بن عباس رئيس ربي الرجالة إساء إلا ما الرأي وديس كنجي، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ارجما ربي كجي، نعم لما جاء مغبون. ارجما ربي كجي، انا كارم سرت اجراتو كان ني لما علمنا ما يسيخ دغما رجع وان كبيتو فيما كثير من الناس دون ما دغما رجع سوي ما له جت الصحة فيا قواچو. نمني قام فيا قبانا قوبا وات كفا خيشا قبانا خلاص خير ما قبان قبو زي وصلاة يجو رب صداچو قبو barbaachisaadha. فراغ guyyaa boqonnaa isaa ammaas والفراغ guyyaa boqonnaa isaa hoggaa gartee silaa hojii irraa xumurame halkan eega Facebook ganamaan galgalaan eegale osuma jala taa'ote ittiin subii sana quban qabaachuu maalla warawa jechuudha. Sun ilmi namaa yeroo tana keessatti dagamaa jira, duroo isaa itti taphachaa jira jechuudha. Meeqatamtu jira ka eega galgala irra gattaa'e quban qabu ganamumachi mudhiin tun boqonnaatii jechaa boqonnaa isaa kanaaf fixa jechuun waan fi maalaa yanfa waan isaan fayyadne kana keessa jechuudha. Tanaaf yaa ummata Islaamaa, yaa warra Facebooka kana jala jirtan, rabbii keessan sodaadhaa. Maaliif gariin namaa afaan gaa dur Facebooka dubbatame Facebookni kitaaba irra jira eeggatti dhufe kan jenne. Wanni isin jiru asii awal faraa jechuun maal jechuudha? Boqonnaa ti khayri fite jechuun boqonnaa Facebookatti fite ka wanni irra fitu jiru si himu jira. Akkaataa yerootiin si himu jira. Waan irraa dhorkame dhaggeeffadhu. آية عن ابن مسعود رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم ارجم ربي راودي فمي عبد الله بن مسعود كن ارجم ربي نجار مسرة تاجرة قال نيجي لا تزول وأنت قدم ابن آدم علم ربنا ما صوت وياك يا ما دا فولدري خالقات الرا هم فولدري ربي ترى حتى يسأل عن خمس واشن الرا قافتهم ملي فولسين وران نجرا بتغان نجرا بصصون نجرتو يجو غمس ديمون نجرتو عن عمري إيجا بيرو درا دابته كستي غاكا غافتمو هندي مجچو عمري سا و عمري تي مال فته يا المنما عمري تي فيسبوك فته مو يا بري سو برچ بچول فته مو مال فته جاني ني غافتم يچو فيما افنا وان اتفته وان شباب درگه دردرما اسوان اتفته في دورما اسوان اتفته ني غافتم ته دورات چو نمني يرو دردرما خنا غا خيري دلگچون بوا قبا يرو دردرما خنا فائدہ قبا تنا وان اتفته را غافتم گویا قیامه ابو فيسبوك جل فته مو انترنت را فته مو افلام غرته وان دلال فته مو مورا ونمتي ودلال فته مو ورا ددا ورا اران نمني لالا جرو وان ددا هدو جرا گویا قیامه ني غافتم ومالي هوريسا خم فيسبوك فجاسا جي هوريسا تراني غافتما فيسبوك كان باتي کرتے باتي خبرلا جي روحنا قامنا موتوني قامنا انترنت اتفيتا باتي خبرلا جي روحنا خيري روجا چجرتا مو ام تر روجا چجرتا مال قسم مالي نو جي ابو رب نمتي برو لالتي مو رب نو ستر مالي لالتي چا راغا فتما گویا قیاما او می اوري خان ایسا دليتي ابو ربا را فدمو دالانيا چور را فدمو امته برشو غرغر را حجته مو بك گد ور برشو دلگو حجته مو ور گرته ایسا را حجته مال خان ایسا دليتي فدي راغا فتما ایسا را ولي قبدي نگا فتما اوري حلال مو غنا رامي نگا فتما ني اوري ایسا رایس اما سو ایسا صدقته بكتم كنته نگا فتما گویا قیاما جو وما ذا عمل فيما علم وبيكم براتيس مال ittiin hojjete guyyaa qiyaamaa irraa gaafatamu malee waa shanan kana deemsa haa qopheeffannu waa shanan kana irraa gaafatamu malee fuuldura rabbi rasuusoon guyyaa qiyaamaa numa jirtu jechuudha. أخرجه الترمذي وديس عن أبي هريرة رضي الله عنه قال إسرى وديفمي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ارجم ربي نجي من خاف نمني صداتي أدلجه لا ومن أدلجه نمني صداتي عسرع جتون كما خير الدرجة جتون. Imaltuu baatee biyya takka yoo dhayite haa yeroodhaan galta jechuun bineensa nama nyaatu fa'aa jira, waan adda addaa jiraami. Namni imaltuu deeme haa yeroodhaan gala, gama khayrii jarjara jechuudha. Sun jechuun maal jechuudha? Namni gama tokko sodaatu gama khayrii jarjaruudha qabaa. Gama khayrii namni sodaate adraja balaga manzil, dafee mana gala jechuudha yeroodhaan. Sun ta'uun arra gama khayrii jarjaruudha qabdaa, guyyaa duutee qabrii ta'etti galtuun beektu jechuudha. Sun maal jechuudha? Hiikaa isii dhaggeeffadhu. Alaa, dhagaa, inna silaata Allah, meeshaan Rabbii qaaliya, qaaliidha. Alaa, meeshaan Rabbii sanuu maali? Silaata Allah aljanna, meeshaan Rabbii sun jannataa je. Jannani kanuma akkanumatti dhalaanis rifeensaa fi kana dirree keessee ammasii keessee Feesbuuk irra gallakkisaadha. Rabbi jannata nu haa kennu jedhanii miti. Qaceelaniiti jala deemanii jannata isa harkatan jechuudha. Maaliif? Waan man khaafa maqaama Rabbii wa nahaa nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Namni gartee fedhii waan lubbuun feetu kana jalaa didee dhoorkee waan Rabbiin fedhu jalaan deeme, jannani mana isaati. Ammoo akkanumatti wooma lubbuun feetu hojjechaadha, jannani numa hin jiru. Rabbiin warra waan Rabbiin fedhu hojjetu Rabbi nu haa godhu. Haaya, alwaqtu, yeroon, huwa alhayaa, isiin jiruu ilma namaa hundaati. Yeroon jiruu ilma namaati. Umrii teeti jechuudha. Faman adaa waqtahu, namni yeroo isaa tana balleesse, adaa hayaati, yeroo isaa balleesse, yeroo isaa taphate, gube yeroo isaa jechuudha. ويسأل عن هذا التضييع, gubuu tanarraa gaafata. Yeroo isaa tan Feesbuuka jala gube tanarraa gaafata, gaafatamoo ta'a guyyaa qiyaamaa, yoo kheyrii fedhe malee. وكثير من الناس, arraan tana irra guddaan ilma namaa kan garru dirri Feesbuuk irra jiru kuni, مغبون في وقت, yeroo isaa tana keessatti dagamaa jira, gubaa jira, yeroo isaatti taphachaa jira jechuudha. فهو خاسر في, hongawaa jira isii keessatti. وينفق فيما يعود عليه بالخسارة, waan hongoon isarratti deebi'u kannachaa jira, في الدنيا والآخرة, duniyaa fi akhirattis. Maallaqa baasaa jira, Feesbuuka kana waan adda addaatti ilaalaa jira, waan hin taane itti hojjechaa jira. Hongootu guyyaa qiyaamaa isarratti deebi'a. Tanaaf الفوائد, wanni asirraa bu'aan nuti argannu yeroo tanarraa, وجوب, waajiba jechuudha, اغتنام الأوقات فيما ينفع, yeroo tee waan siif bu'aa qabu keessa fayyadachuu waajiba shari'aa Islaamaati. Ilma namaa hundarrattu waajiba. أن ابن آدم مسؤول عن أوقاته, ilmi namaa, lammaffaa, ilmi namaa guyyaa qiyaamaa yeroo isaa tanarraa gaafatama. Sadaffaan, كثرة المفرطين في أوقاتهم, arra guddatee jira, irra hedduun namaa yeroo isaa ergaraati jira, godda'aa jira, miidhaa jira isa keessatti, waan isan fayyadne keessatti. Tanaafuu warra yeroo isaa waan isa fayyadu keessatti fayyadatu, yoo Feesbuuka taa'es kan daawaa irra godhu, kan kayrii dalagu Rabbi nu haa godhu. Yeroon isaa guyyaa qiyaamaa irraa gaafatamu teenya, yeroo teenya tana warra khayriin dalagu Rabbi nu haa godhuuti. هذا والله تعالى أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.